Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Boqonnaa booda walitti chaane daawwattoota keenya warreen TV Hamilton daawwachaa jirtan hundi keessanuu bakka jirtanitti nagayaa fi rahmanni Rabbi isin bira haa jiraatu. Warri gartee haqa sahaabaa guutee itti milkaa'u Rabbi isin haa godhu jecha haqa sahaabaa nabii keenya alayhi salaatu wassalaam dubbachuu jirra. Haqa sahaabaa sahaabota irraa al-istighfaaru lahum wad-du'aa'i lahum. Istighfaara isaanii godhuu, araarama isaanii godhuu, salawaata isaan irratti buusuu, akkasumatti illee du'aa'ii isaanii godhuudha jechaa jirra. Qaala Allah subhaanahu wa ta'ala, Rabbiin ol ta'e kijoo. Haqaa gartee saxaabota hoggaaniif dubbatu: والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواني الذين سبقونا بالإيمان، الآية. Isaanowwan dhufan eega gartee saxaabotaati, eega ansaaraati, muhaajiraa booda warreen dhufan ummata muuminaa, warri muuminaa يقولون ni jaan: ربنا اغفر لنا ولإخواني الذين سبقونا بالإيمان. يا ربي خيني نوف أرارم جان نوف ولإخواني الذين أكسم بوليين كينيا خنو دور دبرن صحابوتا في ورين غاري ورين دور دبرن خنون داو إسانيف أرارم جاني دعائي خلتني ديم. خناف صحابة النبي خينيا رضي الله عنهم وأرضاه إسانيف دعاء يقولون حق أسانيتي. عدم الطعن فيهم وعدم سبهم. صحابة نبي خينيا رضي الله عنهم وأرضاه isaan arrabsuu dhabuu, isaan arrabsuu dhabuu, akkasumatti illee jechaan isaan diruu dhabuu, waan kana dalagan abalu akkasi saxaabaa nabii irraa akkasi akkasi jennee isaan diruu dhabuu, akkasuma isaan arrabsuu dhabuun haqa isaanii, haqa isaan nurraa qaban guutuudha. Warroottan saxaabaa nabii keenyaa kakka Umar, kakka Aliyyi, takka Aishaa arraba isaaniitiin diran ni arrabsan. Warroottan kun haqa saxaabaan isaan irraa qabdu diiganiiti jiran jechuudha. Kanaaf uummanni Islaamaa maal godhuu qabna? Haqa sahaabotaa eeggachuu qabna. Isaan arrabsuu hin qabnu. Isaan jechaan diruu hin qabnu. Isaan jidduutti wanni biraa yoo argamtellee, khilaafnillee yoo argame, wanni isaan dalagan dogongorillee yoo argame, dogongora isaanii san Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa caalmee isaatii fi fadlii isaatiin isaaniif irra kutee jira. Maaliif jennaan, isaantu ableedhaan amantii tanaaf lubbuu isaanii kennanii, ableedhaaf lubbuu isaanii kennanii, ibiddaaf lubbuu isaanii kennanii, horii isaanii kennanii, ilmaan isaanii kennanii amantii tanu tasfidan. Kanaaf Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa haqa nurra kaaye, haqa akkam? Isaan jechaan diruu dhabuu, isaan arrabsuu dhabuu, akka nuti isaan hin arrabsine, akka nuti jechaan isaan hin dirre. Saxaabaa nabii keenyaa radiyallahu anhum waardaa hunda isaanii ni jaalanna, du'aa isaaniif goona, haqa isaan nurraa qaban akka nama Islaamaatti, akka nama Rabbitti amanuutti haqa isaanii guutuufi qabna duuba. حديث أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، إرجم ربي نجدي: لا تسبوا أصحابي، فلو أن أحدكم أنفق مثل أحد ذهبا ما بلغ مد أحدهم ولا نصيفه. أخرجه البخاري ومسلم. رسول عليه الصلاة والسلام أكنجا فضلي صحابة caalmee saxaabaan qabdu, sadarkaa saxaabaan qabdu hoggaaniif dubbatu Rasuulli sallallahu alaihi wasallam: لا تسبوا أصحابي, saxaabawwan kiyya hin arrabsinaa. Warreen na cinaa dhaabbatanii akkaanin amantii tana isinitti fiduuf, akkaan Quraana kana isinitti fiduuf, akkaan hadiisa kana isinitti fiduuf sababaa ta'an, lubbuu isaanii kennuudhaaf, qabeenya isaanii kennuudhaan gartee sababa ta'an kana hin arrabsinaa. فلو أن أحدكم, odoonii fi tokkoon keessan kannate, tokkoon keessan odoonii fakkeenya akka gaara Uhud kana ذهب walitti qabee sadaqate, ما بلغ مد أحدهم, gartee muddii isaanii hangan takka hin gahu. Wanni isaan kennatan san ذهب gaara Uhud qabanii walitti qabanii yoo kennatan hangan takka hin gahu. Waan isaan dalagan, fadli isaanii, caalma isaanii irraa hangan takkaa miti, ولا نصيفه, cinaa hangan takkaatu wanni isaan sadaqatan san hin gahu jira Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Haa هم الصحابة, إسان كان صحابان والرسول صلى الله عليه وسلم هي الربسنا يوني في حنق قار أحد اللي ذهب خنة كت هنقن تكلين جو تنا هنقنا تكلين جو رسول صلى الله عليه وسلم. إذا إخوة الإيمان، إخوة الإيمان، خنافو حكى صحاباتا إيجنا حا إيجنو إسان أكن الربسن إسان أكن في هندر دوبا جتانا كسندر. الإنكار على من طعن فيهم والبراءة منهم. الإنكار irra deebisuu qabna haqa saxaabaa keenyaa guutuudhaaf, saxaabaa nabii keenyaa guutuudhaaf. Nama gartee nu bira taa'ee Umar arrabsu, Abubakri arrabsu, Aishaa arrabsu, saxaabota hunda maqaa isaanii dhoynee fixuu hin dandeenyu, nama isaan kana jechaan diru, isaan arrabsu, isaan irra deebisuun haqa isaaniiti. والبراءة منه, nama akkanaa kana irraa qulqullaa'u, nama saxaabaa jechaan diru ka arrabsu kana irraa qulqullaa'u. قال الطحاوي رحمه الله, maal jaata? ونبغض من يبغضهم، نما صحابة نبي خنيا خنا جبو نتلين جبنا. أكسما نذكرهم وان خير إنسان دبنا، وان إنسان خير إنسان كبر إنسان دبن، وان أمو دونغور إنسان رأركم إنسان دبنو إلا بخير، وان خير تملي صحابة إن من دبنو. جاء طحاوي رحمه الله أكنوا نتلين مسلمات الليل صحابة نبي خنيا رضي الله عنهم وارضاه صلوات ربي وسلامه عليه. صحابة نبي خنيا خنا وان قال إنسان دبنا، وان هم تقول إنسان دبتشو إن تودوا. وإن مالف وإنما أدى إلينا هذا القرآن، مالف إنسان دبني قرآن تعالى كلام ربي خناتو سوبا سانيت كما خيتلو في حديث رسول خنيا صلوات ربي وسلامه عليه، حديث وان كناتو سوبا سانيت كما خيتلو في. وإنما يريدون أن يجرحوا شو مالي في والرئيسان جتانديرو برباد، والرئيسان عربسو برباد، والرئيسان أميسو برباد. أكني في نوتي كتاب غير راتشفا قانو، أكني في قرآن غير راتشفا قانو. خنابي هم الزنادقة ور منافقة ور قلتي أمنتي راتشبه هجر ور خناتو صحابة نبي خنيا صلوات ربي وسلامه عليه جتاني زدرا نيس جبدو. خناب نتكلم سلامة كوتي أكنما ربي أمانتي أكنما دينا إسلام الكاكبوتي صحابة نبي خنيا صلوات ربي وسلامه عليه جالت جوت نورا إيه جمدو. أكسما صحابة نبي خنيا حكني سان نورا كمان الرا اعتقاد عدالتهم وبراءتهم من النفاق ومساوي الأخلاق. صحابة النبي خنيا اتأمنوا له مال إسان ومكن رجال دبتن وان دلجن خسب وان رجال دبتن وان رجال أكيد إسان دلجن خنا أمنوا الإسانيف وبراءتهم من النفاق. إسان ومكن نفاق مرة وان الدار كيسان كل كليتان إسانيف رجابوا له أخلاق إنساني لين أخلاق جاري كيسان أكته إسانيف رجابوا. قال الله سبحانه وتعالى والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم. إسان أول أسين دور دبرن دور ور دبرن مهاجر توتا يوريسن دورا أنصار اللين والذين اتبعوهم ورين إسان جلي عن اللين بإحسان وان قاري لأنه وريسان جلي عن رضي الله عنهم. ربي سبحانه وتعالى إسان الرجال تجرى. يا أخي الكريم صحابان الدبس جرخون صحابان أتيتان ديرو برباد صحابان أتيتان الرب برباد ور ربي سبحانه وتعالى إسان الرجال تبيخي والربي سبحانه وتعالى وربي لين الرجالته ورضوا عنه إسان لرب رجالة خلق فامت وأعد لهم جنات تجري من تحتها الأنهار. ربي سبحانه وتعالى والرجل جنة جنة وان أدادا خلقين أدادا جليان إسان كوبيس خالدين فيها أبدا والرخون والرجلتي زلالم جنة سنخيس تاوتا ربي سبحانه وتعالى. ذلك الفوز العظيم خن مؤمن كي قدور يا ربي سبحانه وتعالى. هؤلاء الصحابة إسان وان تعلمين الركب خن إسان وان سدركات دانو بركب خن صحابة النبي صلى الله عليه وسلم صحابة نبي خينياتي أبو بكر عمر عثمان أبو عبيدة علي حدث إدو سانيتي تو ور لبو ساني خن أبو عبيد بن الجراح ور أمنتي تنايته عباس عمر مراموري خنا صحابان ور خنا كمتي دو هكا ساني يقولون أبنا هكا ساني يقولون نرأي كمدو. ومعنى الأداء عدالة الصحابة صحابان هم دينو ور خدمة دبتومتي ور حكا دبتو ور خدمني براءة جميعهم من وصل الفسق فاسق مرة خرا ربي راتشبورا إسانون دينو كقول قوليتان إسانيف رقابور قافتكو حميد الطويل بعد أن حدث أنس حديث وأنت كدبتي فقال رجل وأنت كدبتي أنس بن مالك رضي الله عنه وأرضاه صحابة بكمال نما قرتي رسول الله عليه الصلاة والسلام خدموه تري قافتكو وأنت كدبتي فقال له رجل يا أنس أنت سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنا ما دبتي خنا إرجم ربي راد أجيس جابتي. فتغير وجه أنس رضي الله عنه وأرضاه فولي أنس ججرمي واشتد عليه وججرمي أكمل جباته وقال ما كل ما نحدثكم سمعناه من رسول الله صلى الله عليه وسلم والنسي تمنخون والنسي أمنتيه تمنخون وندروا وار رسول الله أجين قفامة جندو ولكن لا لم نكن يكذب بعضنا على بعض ولكن أكساجن ملي قرين كين قري خنيرتي نتسحابان النبي خنيا قرين كين قري خنيرتي أبدا يخدم جيدوا. أنس بن مالك رضي الله عنه وأرضاه صحابة كلهم عدول ورا رقاد بوت ورا رقامرين دبن ورا رسول الله خدمن كين ورا أمنتي أنا خدمن كين يدو. Warra kana sahaabaan radiyallahu anhu wardaa hadiisa kana akhrajahu ibnu kitaaba imaanaa keessatti nu gabaase duuba. Akkasuma warri ahlu warri gartee cilmiidha ittafaqa Ibn Hajar Asqalaanii maal jedhe warri ittafaqa ahlu sunnati ala anna aljamiica ay min as-sahaaba sahaabaan hundi isaaniitu radiyallahu anhum wardaa cuduulun akka isaan dhugaa dubbatan akka isaan waan dhugaa dubbatan walam yukhaalif fi dhalika illa shuduudun min al-mubtadi'a warra gartee bid'aa malee warra gartee diina kana hin barbaanne warra waan haaree fiduu deemu malee hundi isaaniitu warri kitaabaa warri ahlu sunnati wal jama'aan akka sahaabaan hundinuu waan dhugaa malee waan kijibaa hin dubbanne irratti walii galanii jiran jee Ibn Hajar Asqalaanii rahimahullahu ta'ala. Sahaabaan isaan kana dubu. Ammallee haqa sahaabaatirraa al-iqtidaa'u bihim wattibaa'u hadihim laa siyyama al-khulafaa ar-raashidiin. Isaan itti hidhatuudha. Sahaabaa kanatti uummata sahaabaa kanatti hidhatuudha. Isaan jala deemuudha. Qajeelloo isaan nuuf fidan jala deemuudha. Keessaafuu khulafaa ar-raashidiin warra bakka bu'oota qaqqaceeloo isaan kanatti hidhatanii isaan jala deemuudha. Qaala sallallahu alayhi wa sallam nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam uusiikum bitaqwa Allaahi azza wa jal wassam'i waxxaa'a aboo sodaa rabbii qabaatuudhaan isinii dhaama jira rasuulli sallallahu alayhi wa sallam isin alaykum bissam'i waxxaa'a qaalii godhuun isinatti haa jiraattu dhageeruun isinatti haa jiraattu qaalii nama sanii godhuun isinatti haa jiraattu وإن عبدا حبشيا يوني في قبرتي بيا حبشات الليل إسيرت أميرته يوني في دريخ سنتي قالي ساقولون إسنت هاجرات فإنه من يعش منكم بعدي فسيرى اختلافا كثيرا والأبينس هدو أركو الأفتاء واو الأبينسا هدو أركو الأفتاء فعليكم بسنتي يروني فيها كسي والأبينسان أرقمي سناتي خراخي يكوتون سنة تهاجرات وسنة الخلفاء الراشدين خراجرتي بكبوتخي ككتيلو المهديين ككتيلو سنكبتون سنة تهاجرات أين سن الصحابة رضي الله عنهم وارضاه والرسول صلى الله عليه وسلم خراساني كبدا إيه خياتي قرآن في حديث بودا خراساني كبدا دي يكون أين صحابة النبي رضي الله عنه وارضاه صحابة نبي خنياتي عليه الصلاة والسلام تمسكوا بها ጊዜ ከላፍኒ kasi argame waldhabiinsi hoggaanii fi argame kitaaba rabbiitii fi hadiisa kiyya qabadha eegas immoo karaa Abubakrii qabate karaa Aliyyi qabate karaa Umar qabate karaa Uthmaan qabate kana qabadhaa jira Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. وعضوا عليها بالنواجز قرين فونا إرت چنينا جبي فدا جا رسول صلى الله عليه وسلم خراساني خنا رواه الترمذي وابو داود وصححه الألباني حديث خنا جرى خنا تنو قباسي خناف خراساني كبدا ورجو نبيين كenya عليه الصلاة والسلام صحابان أمة خنا خراساني قبچوتو نرى إيجما إسانتي hidhachuutu nurraa eegama sahaabaa nabii keenya عليهم الصلاة والسلام hunda isaanii warra rabbiin subhaanahu wa ta'ala jannataan qanneessee fi warra kaanilleen hundi isaanii warra lubbuu isaanii kennanii diina isaaniitiif diina kanaaf qabeenya isaanii kennanii biyya isaanii kennanii diina kanaasiin nu ga'anii kanaaf jazaahumullahu kheer rabbiin irraa haa jaalatu nullee warra haqa isaanii guutu rabbi nu haa godhu isin jenna warra haqa sahaabaa guutee mataa irratti hin deewu isaaniif du'aa godhu isaan jaalatu rabbiin nu haa godhu nullee warra diina kanaan agartee akka isaan dhaabbatan kanatti yeroo keessa jirrutti diina kanaan dhaabbatu rabbi nu haa godhu hunda keessanuu warreen TV kana daawwattan warreen dhaamsa kana dhageessan rabbi isin haa milkeessu hamilee hamiltan hamilee agartee hamilee teenya ol qabu rabbi nu haa godhu hamilee warra hamilee caballee hamilee isaanii warra rabbiin subhaanahu wa ta'ala isaan gammachiisu rabbi isin haa godhu duniyaa fi akhiratti warra gammadu rabbi isin haa godhu وجزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.